عاسد جني بنسيات ما نراقبي بدين تن قربد عتنو فرارمي إلهي إلهي يا موتي دجي سبي عاسد جني بنسي يا ربي نراقبي بدين تن قربد عتنو فرارمي بسم الله الرحمن يا موتي تشكو غارمي وجيك يا كان اللي أتم النقرقاري رياء سمعي يا ربي نطهاري بسم الله الرحمن يا موتي قاري وجيك يا كان اللي أتم النقرقاري رياء سمعي يا ربي نطهاري الحمد لله جده ملك جمرا بلا نتي أزدمتو ربي نباسي جلا دريسا في يسل نمو قبر مقلها الحمد لله جده ملك جمرا بلا نتي أزدمتو ربي نباسي جلا دريسا في يسل نمو قبر مقلها الصلاة والسلام على نبي الهدى وآل وصحبه رحمتك قلقدا نما نبي نرد فيه اتنان قلاسمه رحمة مكيك سهان اللين بلاسمه الصلاة والسلام على نبي الهدى وآل وصحبه رحمتك قلقدا نما نبي نرد فيه اتنان قلاسمه رحمة مكيك سحن لين بلاسمه سيكاد رحماني هو إلهي موتيك يا سماتون خالك هم بيته جيك يا وصونا نرار من نباس الروحاتي سيكاد رحماني هو إلهي موتيك يا سماتون خالك هم بيته جيك يا وصونا نرار من نباس الروحاتي سنة نبي مله كرامرت نوجفا نموان في وجههم بعد تنين دفا غري صراطا بيوه براج راكفا سنة نبي مله كرامرت نوجفا نموان في وجههم بعد تنين دفا غري صراطا بيوه براج راكفا عبادة جبه فدها وبلي ناخرا وريك لأسجروا الرمي سجرا دنيا نبدي مه أماد نبرا عبادة جبه فدها وبلي ناخرا وريك لأسجروا الرمي سجرا دنيا نبدي مه أماد نبرا إلهي إلهي يا موتي دجي سمي حاسد جني بنسي أتما نراكبي بدين تنقر قد واتنو فرارمي إلهي إلهي يا موتي دجي سمي حاسد جني بنسي أتما نراكبي بدين تنقر قد واتنو فرارمي إلهي إلهي يا إلهي موتي حقا نموان في وجه فولدري تنتلقا نوفرار يا ربي رحماني كنك مكان إلهي إلهي يا إلهي موتي حقا نموان في وجه فولدري تنتلقا نوفرار يا ربي رحماني كنك مكان بلا هندا جلها ربي ست لسنه بديت ان هندرها توبا ست دبنه قيتك يا مدن اكل نونغسنه بلا هندا جلها ربي ست لسنه
بديتنا هندرها توبة ست دربنا قيتي قيامة حاكل ننقسنا يو ظاهر العالني إسلام مكان كنك توبة كي جبه فدنه وفيقي متى كنك افتنك كينك تلفدها لكنك يو ظاهر العالني إسلام مكان كنك توبة كي جبه فدنه وفيقي متى كنك افتنك كينك تلفدها لكنك جيرو كان داخرها أبتو تتافتا بدي دليدي هندها ربي توسي كافتا بدي في أقرا نمو برس الفتها جيرو كان داخرها أبتو تتافتا بدي دليدي هندها ربي توسي كافتا بدي في أقرا نمو برس الفتها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو بليون كان channel kadija gurura best jalat argamtanu baga jarattani jirtu sinin jecha obboleewwan keenya maashaallah rabbi sinirraa hajaalatu mee attamitti jirtu ramadaan akkami maashaallah rabbi sinirraa hajaalatu egaa rabbiin rahmadaana keenya kanallee nurraa haqee baluu nama qaamaaf qalbiidhaan illee waa hundarraayyuu bilisa ta'ee akka rabbi jaallatutti soomu rabbi nu haa taasisu. Dalagaa keenya kulli dalagaa khairii rabbi nuuf haa taasisu. Nama midhaaniif bishaan qofa soomuu miti waa hundarraayyuu bilisa ta'ee raamadaana kanallee galmaan ga'u rabbi nu haa taasisu. Hunda keenyaa isiniin jecha obboleewwan keenya gaa inshaallah warra irraa milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Warra irraa honga'u miti. Raamadaana baranaa kana qaqqabnee kan bara dhufuus gammachuu ishqeedhaan nama qaqqabu rabbi nu haa taasisu. Rabbi sinirraa haa jaalatu. Warroonni akka koogaa mana namaa keessa jirtanuu dalagaa kanas rabbi siniif haa laaffisu. Amrii jabaate hunda rabbi nurraa haa laaffisu siniin jechaa gaa jajjabaataa jirtu ibaadatti, zikriitti, toobaatti akkasumallee waan rabbiin isiniif laaffise irraa gaa harfii tokkollee yoo ta'e quraanatti mee akkamitti jirtu siniin jedha obboleewwan keenya rabbi sinirraa haa jaalatu. Egaa raamadaanni galuuf ka'ee guyyaa muraasatu nu hafe kanaaf haa jajjabaannu ibaadaa keenyatti siniin jedha. Hojiis ta'e wanti biraa akka isin mashquulessine jawwaala laaluudhaanis ta'e jajjabaadhatii ibaadatti cimaa siniin jedha obboleewwan keenya. Har'a gaa xiqqoo ishii raamadaanni galuuf kaanaan garaan na boora'e kan jettu walaloo tokko fudheen dhufee jira inshaallah. Na duukaa bu'aan siniin jedha gaa inshaallah. Warra irraa milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Warra irraa honga'u miti. Raamadaana baranaa kana qaqqabee kan bara dhufuus kan soomu kan bara baraa hunda kan qaqqabee maatii ofii waliin soomu rabbiin nu haa taasisu inshaallah. Egaa garaan na boora'ee raamadaanni deemuuf kaanaan kan jettu inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo deemuuf ka'ee jedha raamadaanni. Anoo deemuuf ka'ee dafaa na saammadhaa. Amma wal hagarruu nagaan dhaammadhaa. Ummata musliimaa anaa kenna rabbiiti. Qulqulleessaa dilii saamunaa zambiiti. Yaa warra amantan jechuun isin yaame. Raamadaana soomee kan isiniif dhaame. Akka sodaattaniif rabbiin na wajjabe.
lubbuudhaan jiraattee namni na qaqqabe. Rabbiin kenna guddaa ana keessa kaa'ee kan dhugaan na soome dhugumaan milkaa'e. Isiniif badhaasa anuu Rabbiin bira halkan kabajamaan ana keessa jira. Halkan tokkichisaa caaltuu baatii kumaa badhaafamuu feenan kurnan gara dhumaa ibaadatti cimnaan kurnan booda keessaa khayrii halkan sanaa Rabbiin si milkeessaa. Kan Rabbiin kadhateef ni baati hajaani, kan Rabbiin milkeesseef qabama baajanni. Anoo deemuuf ka'e kinoo isin biraa yeroon koo dhumarra qophaa'uttan jira. Yaa nama dhugumaan natti fayyadamtee Rabbiitu siif guutaa waan ati hajamte. Anoo nan deebi'a waggaadhaan naanna'ee kan wal hin argines ajalli isaa ga'ee kan wal arginulleen ammaaf nagaatti qiyaamaa nan dhufa fayyadamnaan natti. Nuun jedhaa irraa kunoo soomanni baranaa yaa jama'aa musliimaa maal jettu jaranaa. Gammachuun simannus beellamni ga'eera maaliin gaggeessinuu deemuudhaaf ka'eera. Isa bara dhufuu Rabbitu harkaa qaba lubbuudhaan jiraattee eenyutu qaqqabaa. Osoo bira hin geenye raamadaana dhufu guyyaan isaa geenyan hedduudha kan kufu. Yaa mootii aalamaa kanas nu milkeessi isa bara dhufuus nagaan nu geessisi jennee haa kadhannu cimsinee du'aayii fayyaaf umrii wajjin ibaadaan nuuf faayi dilii teenya maraa yaa Rabbi nuuf dhiisi har'a addunyaatti milkiidhaan nu kiisi jannatal firduusin bar nu gammachiisi jennee haa kadhannu jechuun fedheetanii dhiifama naaf godha xumureera ani. Sinin jedha raamadaanni ani galuuf ka'e garaan na hammaatee sinin jedha obboleewwan keenya. Egaa warra irraa honga'u miti warra irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Anumaaf soomtee, anumaaf salaattee, anumaaf saddaqattee, anumaaf khayrii dubbattee Rabbi nuuna jedhu gaa obboleewwan keenya nama akka Rabbi jaalatutti soomee sooma kana galmaan ga'u Rabbi nu haa taasisu. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Inshaallah kan baranaa qaqqabnee kan bara dhufuus Rabbiin nagaadhaan guutuudhaan nu haa qaqqabsiisu. Jajjabaadhaan sinin jedhaa obboleewwan keenyaa ibaadatti cimaa gaashii dhuma gubbaa kanaarraa irraa hasaammannu khayriin sinin jedha. Yeroo dhufus nama gammachiisa kunoo yeroo deemu immoo garaa nama booressaa. Kanaaf anallee garaan na boora'e akkasin sinin jedha obboleewwan koo hedduu jaalanna gaa raamadaana kanaa kan wal lole walitti araarsaa kan wal hin beekne wal irraanfatellee wal zayyaraa hatta silkiidhanis ta'ee qaamanis ta'ee walitti dhufee wal barbaadee wal dubbisaa ji'a khayrii ji'a kabajamaa. Akkas isiniin jedha obboleewwan keenyaa jajjabaadhatii ibaadaa keessanitti khayrii kana keessa jirullee saammadhaa nama irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu isiniin jedha inshaallah. Rabbi isin faana haa jiraatu warri na waliin turtanis egaa inshaallah nagaa naaf ta'aa du'aayii jabeessaa zikriitti jabaadhaa isiniin jedhaa. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.